Itti dubbadhu. Ani yeroon qabu nin deema. Isiin Eenyu fuuta? obboleettii tee. Obboleettii. Eebba duulata, eebba duulata. Gizee isiin dalagaa irraa dhufte, hanga isiin dalagaa irraa dhuftu mana isaanii kanatti taa'eetiin eegadhee, kaameeraa bakka isiin takkaan halkanitti jabeeffadhe, piraankii ajaa'ibaa takka irratti dalaguudhaaf ta'a. Asumaan nu faana bu'aan isin hin jaa, kaameeraa dhoofannaa. Haaroftuu saantii saatiin sii dhiyaatte, namni tokko ol quban qabu laarraa ajaa'ibatti baaseetiin irraa fixuu ta'a. Haaroftuu. Ay, dhuftee, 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 kan dhuftee, Rabbii si haa godhu. Akkanaa. Yaa Rabbii si godhi kaa. Ahlan wa sahlan. Ahlan fi Akkam? Nagaa. Fayyaadha. Jirtaa? Jirta? Sirra kun. Alhamdulillah. Akkam? Maali, eessa dhufte? Eessa dhufte? Dalagaa danda'u wallahi. Dalagaadha? Saafana gal dalagaan. Yaa tanaan galee, alhamdulillah. Uy, qabbana. Gartee? Zaan jaa aduun akkanatti nama gubtu tana. Silaa zaan kana aduun nama gubti. Ati guyyaan galtaa numaa ta'u sa'a ta'anii biraa garte. Maashaallah, yoo zaa diidee eessatti himi? Hin beekan. Hin beekan. Hin beeku. Aduma akkana beektaa wayii malaayikaa taate akkana beektuuf. Numaan dhagee gaate akka tasaatti illee taate. Faaya noo. Faayaan karuma gandaa kana jireenya isaa. Katama qabdiini. Nagee. Maali, nagee sii kana heddummeessi deemaa deema. Hayi, maal yoo gaafadhe, maal geletii yaame gaafachuu qabu. Geenummaa isuma gaafadhu kanaa miti. Ati dhuftee isin gaafadha kaa, yoo isin dhuftee isin ati isin gaafadha, akkamii afandii, fayya qabaa, nagaya qabaa jeetiin ibsatti. Lakki, xiyyaas nan gaafatinii, tasii isuma gaafadhu, xiyyaas ammoo gaafadhu malee. Hayi, maali wallala? Maaltu haasawaa kiyya asii wal adda kaa jechuun isin jaa, anis afandii, isiinis faayoo, walitti dhufaa. Kee walitti hin dhufne, isin jaartiidhaan. Hayi, faayoon afandii, afandiin faayoo, mush mushkilaa, bakka faayoon jirtu afandiis ni gaafatan. Yaa kee mana asii maa kee itti baaltu ofirraa baaseeti. Mul'isanii deemi, mataa naa mataa na dhoosanii. Tamo, silent calje Allah. Namni isaanii fadhaa obar jaartii. Dalagaa irraa dhuftee ammaati. Haa, seenii deemu, daaltu ofirraa baasi. Si bar dubbii natti guddisee bar. Lakki, ani si duraan ol seenee taa'u jiraami. Kheer, nuti haajamte Oromoo, maal akkamitti dhufte? Kanuma sin gaafadhu. Kheer, maal? Sitti hajaan qabu waan maal, sitti hajaan ajaa'ibsiise. Sitti hayyoo malee dhufa mana kana. Laa kalee kaa ummaan tee kanaan jette, afandiin dhufee diraamaa akka dalagachuu fedheetiin, akkasitti ati mana hin jirtu naan Kalaas jette. kaa guyyuma sani dabare kaa. Chaansii naami. Arras kaa diraamaa dalaguu dhufte yaani. Diraamaan guyyuutu diraama mayeetiin dhufa. Maaltiin? Hajaa biraan qabu. Yeroo ta'u hajaa biraa maal, kheer inshaallah. Sitti ma dhugaa ibaa baaltu biraa basee wati deemtu dalagaa irraa dhuftee immoo asii Baaltoo ofirraa hin baasayyee. Kana hajame. Waan akkanaatiif sitti hajamee jedhi sitti baame. Bar kalee dhufaan dhuftee na dhabdeefamee saniif dhufteen sisee. Akkasitti fakkaatan, amma dhimma biraatiif hin dhufe, dhimma kana sin laallatu, waan biraatiif miti. Na laallatu. Sin laallatu. Yoon sii dhufe sumatti ni himadha. Dhimma keetii miti. Dhufaan jiru dhuftee. Oo, mana kana keessa ammoo siitu abrii mana kanaa qaba, waa hundaa sumatti himuudhaatu dirqama. Yani biqummaan tiyyan jirre nutti himuunis dirqama yoo. Ummaas hin jirtuu mi mana? Ani ishiin eegu jira taa'ee. Ummaa tiyya bu. Kheer inshaallah. Maaliif? Lakki, sin laallatu, dhimma kun nan baasu sitti himutti. Hayya. Ati amma laal, amma dubbi tuttuutee amma kana kaasu deemte amma. Maaliin si kaasa? Mataa dhukkubbii. Dhukkubbii duraan qabdi malee naa miti kaasa. Ayi, natti dubbii taadonni kun akkanaa, waan akkanaaf hin dhufee akkanaa jettee natti bas, maal rakkoo qaba, maal? Yaa walaal, amma efiif afaan hin kaane. Yaadni si yaadu waan biraa keessa nan galchaa amma. Afaan tii natti himi, anaaf ummaan tee takka, mush mushkila. Kallimni ashfi. Sii fi ummaan tee takkaa miti. Takka maal, takkaa miti hayi. Ati hayaat, ummaan tee ammoo nama biraa. Ta'ullee biqummaan hin jirre nutti himatta. Amma dadhabdee dhufte ati naan siima. Rakkoon qabu laakiin waan akkanaaf hin dhufee hayaatti ni jee kanatti himire. Dhimma kun jechuun sitti himuudhaaf ani hedduu takka. Dhugaa dhiisi amma. Hiikaa wayi. Awwan irraa dhiisi amma naa. Yaa Shamsii, shaayii fidi kaa. Shaayii duuti maal fedi, shaayii bunaa ishii. Lakkii, wanta kanaan talabina waan itti laa talabdu hin balu. Anumaa talabata, rakkoon qabu, dhiisi. Allahu akbar. Ati naan waliin jirtaa isa? Maali, aarana qabda? Aara guddaa si qabaati. Anoo. Sitti naman qabaati haa dhiisi amma hundaafuuti. Himi, leesh dhiista haa eegata keen deemu, himi kaa. Faayoo jololtani? Faayoo jololtani? Kitaaba fa'aa kana achirraa fanaan irraa kaayis hin jenne. Ayi, lafaa kaay, maal taatee, maal fuula guutuu teessa? Maal faayoon irra teessi? Naasuma teessu. Lubbuu. Duba maal aartanii naa himi, waan akkanaaf naa dachii kaa wayi dubbadhu wayi. Waan akkanaa nan Faayoo ta'ani. osoo hin beeku haasoo kitaaba kana waan jechuun maal? Haa loltan saa eegu dubbii siin feene. Akkana. Laal, haasoo akkanaa kana asumatti callii wattee irra naa wayyaa. Namni biraa waa'ee gama kiyyaa kana laal siimee boo laa kun jaalala nan dubbii jaalala. Ana amma ati amma dadhabatu dubbe natti dubbii natti dheereessee natti hin guraalee, ammaas waan akkanaaf hin dubbe yookaan irraa calchii guutumatti yani. Hawwiin si hamma dhimmaas. Duba maal dubbii kakaaftee dhiifte maaliif? Kakaafteeti. Aywa. Tuma eegarra. Amma dhageessa. Dubbii takka sitti hin kaafne, sitti isin wayii hanga haati aliidhaan dhuftu as xayyaatiin taate. Haati aliiti. Ummaan turteerra. Namaan haakama jirti gana maali baate. Saniifuu maal dudda maali si fida arfan Uffata waan gogaa. takka illee deemu. Hee? Wayi naaf isin jeen. Ni deema asirraa. Nama biraa naaf nama biraatti jedhamu deema. Nama kam? Nama kana. Aywa. Si qofa mana keessa jira. Himi haa wayyaa ummaati. Shamsi bal shamsi yaamu. Anaa yaammatee ishii deemu. Ana yaamata. Ani yoos yaa maal? Laa hin fadhu. La ilaha illallah, Shamsi. Hotu nama si yaama. Maal naan naan ta'e? Eh? Abantii namaa ta'e. Maal ta'e? Maal ta'e? Maal? Maal? Naam isin jeeti. Na haala dubbadhu haa illa ta'a si yaame. Maal? Ashfee har'a dubbiin naa qabdu na qabattus. Maal? Maal feeta, hin dubbatu ummaatii ana eega ummaatii as nama hakimaa nama hojii jirti, achi hin dhuftu, ni turti. Natti himadhu waan feete, afandi yoo natti sitti illee himadhu naan jee. Duuba maal feete, himadhu jennaan siin naa fida naan jee. Duuba eenyu sii fida jennaan Shamsii. Inoo Shamsii si dhufte haa gaafadhu waan feete. Maal amma rakkoon ashfee? Maal ta'e sila? Maal yaamtaati? Maal na yaamta? Ati maaltu si viidiyoo isa dalagaan ta'e ganaan sa'u? Saa afatti maal taate, sama rabbi si godhe, maal? Maali? Maal taate? Maali? Maal fuula gurgurta? Daftee dhufte wallahi dalagaa irraati. Daftee dhuftee? Maal dafee si viidiyoo? Akkam daftee dhuftee? Maal godhu fetate? Ana xiqqishuma si dholchee bar. Akkam ta'u fetee yoo dafee hin dhufne? Kam ta'u feeta? Akkam ta'u fete? Haadha ishee? Maal ittiin beekana? Daftee dhuftee dalagaa irra duba inni turaare? Silaa xiqqishu turte wayyaami. Maal jechuu feeti? Maal jechuu feeti? Eeyo. Yaa kan biyyoo nagee laala maati. Laa, maal jechuu feeti? Isaa turte maal jechuu feeti waan ikkinaa? Ha? Wanti kun bar beekan fassara bar. Beekan fassara dubbiin tun. Maaltu si viidiyoo daftee maal dhuftaa waan? Mana kun mana keenya fakkaate bar, keef maal dhuftee? Mana keenya? Aywa. Wayi mana keessa ni miti jeen. Duba maal daftee dhuftee? Daa'imni dalagaa ta'eetiin geenye maa daftee dhuftaa? Daa'imni keessin naa beekaa? Moo bantii as jiraati zinjaanis itti eegalisa. Ati yoo dafee dhufe maal rakkinni, maali, maal rakkoo jira? Ati duraanuu wayii histina gootaa miistumaaf dhaabbata. Saa akkam godhatu isaa irraa fanti? Ati kun nama jaartii qabu if kabajayyee? Maal jechuudha? If kabaji, duuba maal jechuudha? Akka nama Silaa hojii. Silaa seefin maa ati amriin qabdu tanaatu jira. Hai? Ati amri hundi isoo Olo kafanti maal taasisa? Maal dubbatu? Maal feeta? Ati silaa mana kana isaa guddoo naannoo fakkaataa misa? Aywa. Guddoo mana naannoo fakkaata. Eh. Yoo si dubbadhees bara amma dubbii ahaa jechuu deemtaa na fakkaata. Sanii sodaadheera. Maal maallaqa feeta? Maallaqa feeta? Maallaqa maaliin fedha? Duuba maal feeta? Maallaqa. Akkamitti daftee dhufte jechuu feet, maal jechuudha akkasanii? Wallahi jettee dhufte irraa kuma na jarjartee hin beekan. Sila maal ta'uu dhufteeti? Maal ta'uu dhufte? Sagantaan qabaa mire innis. Sagantaa ijoollee qabda. Sagantaa moo? Eh. Himi. Eenyu hojii sagantaa qabda? Ummaan hin jirre. Eenyu shabir sagantaa qabda? Maal si galchiti? Gabi na gaji obboleettii yabar. Haye. Obboleettii? Taan dhufte ammaati. Ajaa'iba qabda. Taan dhufte. Amma na dhageessaa. Laala amma dubbii silaala irraa xiqqeessite. Min xiqqeessu dubbii maal jechuudha kanni daftee dhuftee Ayyuwaa. sagantaa nama wajjin hin qaba. Eenyu inni sana shamsi eenyu mana kana jira? Kalaas kaa duuba jira too isuma siin maal taate rakkoo qaba? Hee? Rakkoo qaba. Sagantaa maal qabda si wajji? Hariifa. Hariifa moo maali? Sagantaa maal qabda siin jeeru immoo? Maali? Ati jechuun kee shamsi wajjin baallama qaba. Shamsi ni ammas maal hojii qabatti ati naa himi. Moo maali anaa irra guddoodhaate osoo nan jiruuti isii tana xiqqoodha maaltu baallama isii hojii walitti qabde maal jechuudha kun jechuun. Ayii amma laati baddaa fi gammoojjii walitti fidee walitti hin dhubin waan hin taane hunda. Kalaas miti. Tamam. Kalaas. Akkami balos shams yaada saati ma bar dubbiin deemu waa meeqa naaf fasiruu jirtu bara amma kabaja jedhan si kabaja mana keenya jirta. Takka hin jirtu. Mana keenya jirta kabaji tamam. Ani amma kee si gabbaasuuf illee daqiiqaan kan kan irraa fudhattu aniif kabaji ilma dhiiraa teeti. Silaa jecha ati jettu san duraa ni hundaa'uun ni kan sirraa deema. Waan na teessisee jira malee. Maal si teessire? Hii. Maal si teessise? Maal si teessise? Silaa jecha akkana na ilumaatu akka baaltoo akka dila gara dhuftee mana ol seentee asii dubbii namni na Si dubbii minnaa kun jira kaa. Ka'een deemaa mi jira. Si dubbii minnaa kun jira bara. Dantaan qabaa hin deemaa taa'e kaa. Dantaa maali? Guta kun maali? Guta shamsi maali? Wakajibni akkanaa. Alaas gaa dhimma kiyyaa mi? Dhimma keeti dhimma kee maal shasuma maal qabda dhimmaati? Ishee jiru. Eh. Isiin dhala anis dhiira. Alaas sababa. Maal jechuudha? Hayyoo. Anis dhiira isis dhala. Alaas. Wallahi. Ati ko bar jaartii qadi bar jaartii maraatu san ni beekta taate hinaafaan achitti barartee deemtu san bar kabajayyee. If kabaji if kabaji amma dubbii akka kaasinani. Qabdu akkatti jaartii qabdu. Dhageenya. Ati bashamsi mala silaati. Waay us cabne cabne laa ilaaha. Ati kan mana kasan daa goosoo hin jiran. Kai kai gabbee mana kan nyaraa hundi kai gabbee. Kai kai maal usaame kai gabbee mana kan nyaraa. Kai gabbee hundi. Ati waan masii fidee dhabee uskaa ammoo. Maal dhufte daftee? Afaan kiyyaana kai amma dawla sirra cabsan kai gabbee mana kan nyaraa. Maali kaa? Kai gabbee mana kan nyaraa. Ati ilmaatu mana kan dhuftee dubbii kootu waan kana teessita. Shamsi fara eeddaa sun osoo hin qaafanne. Shamsi wajji shamsi fara eeddaati. Ati kamitti waan akkana taawwati? Aboodhaa. Way qaanyoo laa ilaaha illallah nama kam amannee nama kam beekna. Kootu. Kai gabbee mana kan nyaraa kai gabbee kai gabbee amma kai gabbee biraa irratti hin buusne kai gabbee. Afaan kee kai gabbee. Ammaa wayii jedhamsiin ceefamaa yaaqee jalqee kammaas. Kai sama hai bana si bara bayti ya bara nama kana di mana shamsi Naafisi walirra baatee nama kana he Naafisi walirra baatee deemta. adi baka sila qabbani si qaade sun bashara kan guba gabbani kai gabbee mana kan nyaraa gabbee kai gabbee afaan kee kai gabbee kabaji Yaaqee irraa. afaan kee kai gabbee Law samaat. Law samaat. kai gabbee mana kan nyaraa gabbee yalla yalla Yaa. kai gabbee irraa gabbee hama Saa kiraa gabbee hi beeku ani gabbee hoo gabbee hoo gabbee tafi adi wala shula laban shamsi. Haysh. Maal jedhamu jira. Yoo akkana godhatami yoo maal sin garsiifne kadhataatu Maal garsiista? yoo isiin isaa godhadhee fuudhee sin garsiifne na laalta. Aruuzaa yoo siin agartu na laalta. Akkana godhatami. Way maraatu biraa kira biraa kira ay. Ni maraatu ba? Ay na dha'u deemta. Ay. Daawwitu matara fuutee matara dha'u deemta. Qaanfattu aboo qaanfadhu naa si'a. Biraan kiraa si jedhe. Aboo. Jira bro ay. Hay. Ani biraan kee kana Daawwitu matara dha'u. Sirriitti caccabsee yoo Aboo qaanfadhu naa si'a. Biraan kisi jedhe. Laa kaameraa laa kaameraa. Ibbee kan kaameraa meessi jiru meessi jiru. Dadhabbi illee afuran baafatu sun. Dadhabbi roona. Daa ergooti oli maraati. Abba naa ergooti. Ay. Suuta jenaa Ani si'a. balaata akkanaa kana Naa usoo. Dalageessa. Maali? Dhaabbanni gataa ni bita maal irraa? Dhaabbanni ni bita. Ay. Daawwitii keessa ni bita. Prank si jibba. Natti dalagaa obboleessa keetiin prank. Lesh dalagaa obboleessa kee irratti. Lesh dalagaa prank waan akkanaa. Ma'aa jiru si jee. Ani si kan jee. Ayyama. Rakkoon qabu kana. Prank si jibbi. Rakkoon qabu. Prank rakkoo qaba. Ay, qabbanaa jirtu. Ajaa'iba. Ilmaatu bakka dhuftee prank jala. Maal haa? Dhaamsinirra. Maa jechuudha? Dhaamsinirra. Dhaamsi kaamma. Wa itti uumamu. Namni Ani baraata akkana waan hin dalagin. Namni YouTuber akkana godhata. YouTuber waan akkana ani obboleeyyan keetii irratti hin dalagina YouTuber. YouTuber wanta kana obboleeyyan kiyyaan. Maa jechuudha jechuun? Nama YouTuber taate akkanatti falak falak. Saamarra. Yookaan maqaan caccabsaa dha. Maal Ani jechuun? hamma wanta akkasii sibiillee Namni akka godhamu. YouTuber dalaguu tokko. YouTuber waan akkana dalagaa. Ay. Dhaamsi kaamarra waan Lakki kana. yaa baruka artii namni dalagu tokko akkanatti falak falak jaa. Maal taate? Prank si jennee bara. Dhaamsayyee. Yaa kana dhageessaa. Obboleettii keetiis. Egaa sirratti prank dalaguuf malee. Prank dalaguu femi. Dhugaa si fakkaate. Na beektaan Maaf dhugaan fakkaata namni takka mana shamsii malee dha hayi. Na dhage na beektaan akkaan gartee mi. Jaalessi beekaa namni jijjiiramuu rabbi tokkicha akka jijjiiramne ilmi namaa waan jijjiirama. Laa. Amma rabbi kanaas ta'u Na dhagee kaasa. dhaamsi. Na Dalaga dhagee. dalagatti dhaamsayyee. Dhaamsi. Way way dik. Sukkara qabdaa isaa walleenu. Aboo ga dhaabbata si Hayee deemaa. dhaamsi tamam. Way Dhaamsi kai deemaa. La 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 dhiifama kaa. Dhaamsi kai deema. Dhiifama prank si jennee mi. Obboleettii. Khalas, tayyib, dhaamsi. Obboleettii keetillee naa si maati waan akkanaa kai waan takka hojii wal quban qabnaa isin. Dhugaa qabdaa mi? Hee. Wal quban qabnu. Garuu prank sirratti dalaguudhaaf kan ati dalaga jirtaa keessa dhageenyaan qubaan qabaa waan ta'eef si dhufee ahaa. Akkasitti prank sirratti dalagaa. Kabalachuu ta'anis. Ha? Kan kan dhoowwis ta'an Maali? sirraa kabalachuu. Hagam tokko guutame? Mustafa Xamuraa shawwaaqi. Dhaamsa manarra. Dhiifama gaa? Dhaamsa kalaas dhiifama si godhee Dhiifama goote? Akkana hayaata kana dhukkee irraa kaasudha. Aboo dhaamsa manarra. Ay, yalla yalla, waantoo biraa baase ayyaa. Hordoftoota kabajamtoota keenya kunoo har'a hayaat akkanatti dhukkee irraa kaasne waan ajaa'ibaa takka irratti dalagne akkanatti isinis waa hunda.